ulfaadhu galatoomi carraa dursitee naa kennitee fi tokkoffaa waa'ee dhuma siyaasaa naa dubbannu dargiis haa ta'u Hayila Sillaasee yookiin dikteetarootuma naannoo addunyaa hundarra jiran attamitti kufanii akkamitti ka'anii kan jedhu yoo laaltan wal fakkaata. Kanaaf kufaatiin isaanis ka'umsi isaanis wal fakkaata. Dura populaaritii argatu. Hin dubbatu hin fakkeessu diraamaa akka kun Abiyyi kana fa'aa yoo ilaaltan Nobel Prize nama argateedha jechuun kennaa guddaa nagaa buusuudhaaf Eertiraa fi Impaayera Itoophiyaa jidduutti nagaa buuseef jedhaniitu warri Suwiidinii kun kennaniif kennaa sana. So popular ture jechuudha. Warri Bulgeeriyaa yookiin Staaliin fa'aas akkasuma Hangaarii fa'aa Raashiyaatti argitan populaaritii warra qaban kanaan gootti ol ba'an. Namni sin jaalataa hin sirbaa fi akkuma kun Lammaa fi Abiyyi kanaaf shubbisaa ture sana. Darginis akkasuma sirbannaa sana ture. Agarsiisa taankii daandiirra bahu Roophilaa Bishoftuurra ka'ee Finfinneerra marsu kana inni alaaltaan takkaa waan kufaniif fakkaatanii turan. Humna ijaaruu irratti xiyyeeffatan. Karaa Eertiraas yoo argitan amma Isaayyaas kanuma hojjechaa jira. Shiruditti qaba namichi achirratti Habashaa kanaa fi warra aangoorra jirtu ni caala wanni bu'aa isaarratti Isaayyaas akkuma argitan biyya xiqqoo taate ganda tokkitti isteetii tokkitti wanniidha gara caalu gammoojjii taate lafti kun Isaayyaas geemiin inni taphachaa jiru baay'ee warra humna qabu jala seenuudhaan amma Saawudiifaa jala seenee horiin argata jecha. Karaa biraa garuu ennaa dargii afasaan kan ture hundi keenya ani naanna'een takka Kaazaanchis takka Gullallee dhaqee iyyuu hin beeku maaliif hin qabaleen keenya manni keenya achi ijaa tureef Gullallee sanarraa baqadheen hiriyoota biran bulaa takka Shiroo Meedaan naqaa takka Qeeraan bu'aa nama hin beeku biran bulaa iyyuu isayyuu karaatti nama qabanii nama erguun dhufe booda ennaa kufaatiin isaanii ga'u. Sun maaliifi kufaatiin dikteetarii addunyaarra jiru hundi isaa kan wal fakkeessu tokkoffaa wal nyaachuu irratti indikeetaroota adda addaa jiru. Keessa isaaniitti walirratti gaafa ka'an argitu wal ari'uu jira. Amma Abiyyi fa'aa laali Taakkala Uumaallee ni ari'atee kunoo nama harka isaa mirga ta'e kan akka Taayyee fa'aa ni ari'atee isa kaan hin hidhee bu'aa yaaloo maaloo kan jedhan kana hundi kan achi baroodaa turte amma manadhaa jirti. Tokko indikeetariin isaa lammaffaa militariidhaan mo'achuu dadhabuu isaaniiti. Humna alaa ittiin lolu kan akka waboo kana fa'aa mo'achuu innaa dadhaban. Kan biraa aangoorratti nama amanuu dadhabuuf tokkorraa tokkotti jijjiiruu fa'i ture innaa dargii. Dhumarratti gaafa namni jibbee irraa baqatee militarii sanatti galmaa'uu didu fakkeenyaaf ani mataan koo 12 fixu qabxii gaariin qabaa ture. Ani immoo militarii ta'uu baay'een jaaladha galmaa'een ture. Dhuma konni waan jedhan ta'uun anaaf waan guddaa ture maalaqaa maaloo kana sirratti waasuu qadhee waggaatti dhufee warra laaluu akka tokko na mirkaanse. Garuu gaafani dhaga'u ijoolleen deeman hundumtuu ijaa dhumanii fi ijaas hin deebineef nan baqadhe dhufanii na qabaniitu loltuu badee jedhan. Ani nan galmaa'e malee loltuu badee miti garuu na ergaan jedhee otoo nan ergin isaanuu dadhabanii jechuun nama tokkitti leenjisuus hin danda'anii bakkeen leenjis jalaa rukutameera akkanatti nafe malee na hidhuuf turan humnaan na erguuf turan jechuudha. Hiddan jalaa badee booda garuu beeraa uttidirinaa waan jedhan humnaan raawundii isa duraa Finfinnee dhiiseen Jimma dhaqee hiriyoota koo namootiin beeku biratti akkan waan Jimma jiraadhutti galmaa'ee kaardii garuu baadheen deemaa daandii irratti ona qaban ani Jimmattan galmaa'een jedhaa. Finfinnee keessatti qabaleetti nan ergani Jimmatti warra Jimmaa hoona barbaade qofa malee. Isa raawundii lamaffaa garuu iddootti galmaa'uun dhabee hin cimsanis kanaafuu hin galmoofne otoo baqadhu kufte wayyaaneen dhufte jechuudha. Maal argitu sana booda gaa humnaan itti marsanii listiroofaa daandiirra teessee kophee namaa qulleessitu kana fa'aa ilmaan qotee bulaa fa'aa itti marsanii humnaan erguutti gatta'anii jaarri harka kennatu kun akka abbaa duulaa kana fa'aa natti fakkaata gaa milishaa dhaqee baacaa dabalee fa'aa sirbituu zamana dargii kana fa'aa kana kanatu
dafee harka kennachuutti gattaa'ee akkuma argitan isaan immoo OPDO godhanii oofanii fidan jechuudha. Wal fakkaatti kufaatiin ishiis. Garuu dhugaa dubbachuudhaaf wanti dargaggoon Oromoo amma hubachuu danda'u irra jiraata jedhee ani yaadu maalinni laalaa nu hundi hin dhalanne ni yookiin akkanumatti otoo hin dulloomin ni duuna yookiin immoo dulloomnee nima duuna. Garuu seenaan hin du'u. Jiraachuun gabrummaa jalatti jiraachuun garuu jireenya miti. Kanaaf dhugaadhaaf dhaabbatanii bakkee dhugaa sana dhaqanii achitti lolanii du'uun du'a miti jiraachuudha. Maaliifin seenaan ni jiraata. Kanaaf Oromoon hundi sodaachuu sana du'a sodaachuu sanarraa ka'ee mirga isaatii dhaabbachuun kana gochuuf immoo dureen keenya maal fakkaata kan jedhu yoo ilaallu yookiin immoo barri keessa darbine sun seenaan Oromoon keessa darbe sun fi hamma maal keessa jirra kan jedhu sun sadan kana wal bira qabne dur maal fakkaachaa turre maal jala turre rakkoo akkamii jala turre hamma maal keessa jirra boru maal fakkaachuu qabna kan jedhu sana sammuu keessa qabaachuun nurra jira. Akka namaatti akka ilmoo namaatti nuti daljeessa miti namni cal jedhee humnaan nu tumee nu reebee akka barbaadetti sheepinu gochuun sirrii akka hin taane beekuun nurra jiraata. Abiyyi faa geemii poolitikaa kana keessatti fakkeenyaaf amma liqaa naadhiisaa jedheenna warra alaa kana kadhatu maal jedhaa biyyi tasgabbii ijaa hin qabneef hojjechuu hin dandeenye lolatu jira. Lolli ijaa jiruuf ni hojjedhee kan faluu dadhabee jedha. Garuu lola sana kan kaase isuma. Lola sana kan barbaade isuma. Maaliif lola barbaade yoo jennu otoo loluu baatee karaadhuma seeraa feeraatiin filannoon dhufee filamuu akka hin dandeenye ijaa beekuuf lolli akka itti jajjabaatu. Lolli akka cimu gochuudhaan deemaa jechaadha. Dhumarratti garuu waan hin jechuu barbaadu maaliif warri liqeessu yoo jenne naannoo jiran riijinii sanarratti olaantummaa qabaachuu. Iraan olaantummaa naannoo sana yoo qabaate aadaa fi amantee isaanii isa sun shiyaa jedhan sana babal'isaa. Warri Saawudiis immoo sunniin sun akka babal'atu barbaadu. Amantee qofa otoo hin ta'in aadaanis ni babal'ata. Kanaaf fandi godhu. Aadaan immoo darbee immoo influensi goonaan dinagdee wajjin hidhata qabaa. Bu'aa qabu jechaadha. Kan biraa sirriitti namni qeexatee hubachuu kan irra jiraatu beenziliin isaan gurguratanii amma gammoojjii sana keessa jiraatan sun dippiliit gochaa jira, dhumaa jira. Otuma dhumuu baatee iyyuu warri gurguddate kun amma makiinaa elektiriikiin hojjetu, baatiriin hojjetu jaa oomishaa jiraniif amma Ameerikaa fa'aa amma 2035 moo akkasitti namni hunduu makiinaa elektrikaal makiinaa kan ta'e oofuu qaba jaa jedhaniif beenzilii gurgurachuu hin danda'an. Kanaaf gara fuuldura isaaniitti ennaa yaadan beenzilii gurguratanii jiraachuu akka hin dandeenye jaa beekaniif dafanii lafa qotisaa bitachuun dirqama taatee jechaadha. Sun immoo Afrikaa gara Afrikaatti ilaalu Afrikaa keessaas immoo lafa gabbataa saba qabu sana isatti hamuummatu jechuudha. Sun nuyi tokko keessaa nuyi. Kanaaf new colonialism inni jedhamu kun dura warra Awurooppaa kanatu humnaan dhufee Afrikaa kana gabroomsee humnaan tumee afaan aadaa isaa jijjiiree amantee isaa fuuldura qabee deemaa ture. Angilikaan gaafa Ingiliziin jabaatte Angilikaan charchii ture, gaafa Giriik jabaate Ortodoksii ture, gaafa kunoo Ameerikaan jabaatte immoo Pirotestaantinizimii fi Jarman fa'aa kanatu iyyuu cimee jechuudha. Walumaa galatti dagaagina dinagdees haa ta'uuti lola addunyaa irratti deemu yoo ilaallu bifa isaan geeddaranne. Hundumtuu hima hamuummataa, hundumtuu of kajeelaa, hundumtuu gara fuulduraatti yaada. Kana gochuu keessatti egaa geemii warri taphatan kan akka Isaayyaasii fi Abiy bobaa tokko jalaa ba'anii bobaa tokko jala seenuudhaan yeroo dheeraa aangoorra turuudhaaf lolli barbaachisaadha isaaniif. Nagaan tasgabbiin bu'uu mannaa lola yoo kaasan aangoorra turu jechaadha. Koovidiinis jidduun dhufee qarqaaree filannoo jedhame sanayyuu ni dabarsanii. Tigreen wal fillaan akkamitti wal filtudhanii isaanitti inni doolanii. Kanaafuu walumaa galatti dureen barri darbe maal fakkaata? Har'a maal keessa jirraa? Gara fuulduraatti immoo maal ta'uu qabna kan jedhu sun yaada keenya sirriitti masakuu qaba. Achirraa kaaneetu yaaduun kan nurra jiru.
abdii kutachuu dhiisuun kan nurra jiru seenaawwan kana wal bira qabnee ilaallee dureen saba keenyaa gara fuulduraatti aadaa fi eenyummaa keenya maal fakkaachuu akka qabutuyyuu dargaggoo mataa keessa jiraachuu qaba buluu qabaan jedha. Ulfaadha. Hayyee ulfaadhaa itti fufaa birbirsa. Hayyee Dr. Hundaasaa isheeti akka gaariitti hime dubbiin yaalaa fite waan inni deebi irra deebu waa'ee dargiidhaa san waa'ee akkamitti akkana waggaa san irra deebu ani waa'ee hamil irraan dubbadha. Dargaggeessi Biraanuu Naggaa kuffisee Biraanuu Juuladhaa waraanaaf qopheessu sun dhugaa lafa jiru. Bari osoo biyyi kun nagaa qabaatee dinagdee nagaa qabaatee Oromoon akka duritti qotatee nagaan jiraate namni hin deemu jechuudha. Rakkoon kunuu mataa isaaniitiif isaan gargaara. Rakkoo kana akka uumamu ni barbaadu isaan gam tokkoon. Kaayyoon isaanii guddaa maal? Aangoo irra turu. Aangoo isaan irra turuuf immoo warra Amaarattis seequ, warra Oromoottis seequ, waraabessa afaan kan callisu immoo kuma takka kuma 20 itti kennee callisaa nurraa jedhee warra bitamu bitee warra dide immoo diroonii fi waan qabuun itti liqeeffatee silaa akka Dr. Nurashan jedhetti horiin silaa biyya guddisuudhaaf mana barumsaa ijaaruuf mare walaana irratti baaruuda irratti gubatee dhumee kan hunda ka godhu maal siyaasa dabaati jechuudha. Qabsoon Oromoo dhiibee qeerroon Oromoo fi woboo fi abaa'oon itti cirmee Oromoon akka sabatti dhala isaatti gabbaree ilmaan itti guddifatee deemee abiyyi fite sun abiyyi afaan nu garagalee nu jalaa balleesse. Har'a immoo aangoo isarra turuudhaaf wanti inni hin goone hin jirtu jechuudha. Lafa Oromoof dhimma amma abiyyi amma Isaayyaasni jibbamaadha. Garuu waan takka godhe maal uummata Eertiraa daangaa fi dantaa isaanii akka Eertiratti xiqqaattee guddattu lafa Eertiraa jedhamtu jira afaan aadaa Eertiraa irratti araarama nama wajjin qabu jiraachise. Putiin ka Raashaa kana kan amma abbaa ergi isa jeesu nama isa mormuun kaan hidhee kaan ajjeesu kana uummanni Raashaa waan obsuuf qaba. Wanti obsuuf maal aadaa fi daangaa Raashaa ni kabachiisa. So diktaatarri akka diktaatarratti gadhe ammoo bakka itti obsitu qabda. Kan Oromoodhaa kuni bakka itti obsan nama wallaalchisa. Osoo inni aangoo biyyattii olaanaa qabu gartee gidaamii fi horroo guduritti Oromoon qe'ee fi manni isaa gubata. Ofiifis ni guba, faannoo fi finiyyees ni gubsiisa. Eessa dhaabbatti namicha kana yoo kana teessee ilaaltes kana rabbiin darbeetuma sheexanutti fidee nama kan jechisiisa jechuudha. So maal gaama dhimma kanatti asii deebi'e waraanni persantii 75 hamilee persantii 25 meeshaadha. Akka biyyatti moodalatti garaagarummaa qaba ammoo irra baay'eetti moodalli baay'een akkana persantii 75 hamileedha. Waan duutuuf waan loltuuf beekuu qabda. Persantii 25 hafte immoo hamilee fi meeshaan yoo walitti dhufe moota. Yoo immoo hamilee fi meeshaan walitti hin dhufne akkuma Tigiraa gartee miiliyoonaan boojitee nama akka galaanatti ooftisan akkuma woboon amma lola sa'aatii muraasaa keessatti hunda ishiituu booji'ee teessisu kana jechuudha. Hamilee hin qaban meeshaan qofti bu'aa sii buusuu hin qabu. So maaliin jechuu barbaada? Nan gadda osoo silaa Oromoon gamtoomee tokko ta'ee ilmaan Oromoo gama wal ajjeesuu maatanii tokko ta'anii dhugumatti hawwiin kiyya inni guddaan hawwiin Oromoolleen Oromoon gadi dhaabbatee ufalaalee baay'ina isaatii fi qubsuma isaa handhuura biyyattii waaqni kenneef kanatti fayyadamee Oromoon gamtoomee aadaa seenaa fi eenyummaa isaa dinagdee isaa guddifate hawwii keenya mara wanti kana Oromoon qabsootu jiruuf nutis bakka jirru humna qabnuun woboo deeggaruulleef qabsoodhaan mirgoota kana argamsiisudha. Egaa dargaggeessa Oromoodhaa biyya jiruuf akka lama qabda. Inni tokko qabsoo haqaa, qabsoo bilisummaa Oromoodhaa isa daandiirraan mammaqeen kan hamma ammaa mormitti citaa jiru, lubbuu fi lukkuu kennaa jiru, daandii isaa beektaa itti makame. Yoo kallattii sanii deemuu dhabdee leenjii fi meeshaa fudhattee sirna san keessa nyaachuu dandeessa jechuudha. Gabaabumatti ilmaan Oromoodhaa nuti ilmaan Oromoodhaa humna qabnuun hamilee fi kaayyoo fi waan dandeenyu woboo deeggarru kaayyoon keenya isa tokkicha. Oromummaa Oromiyaa argoomsudha. Kaayyoon kuni kaayyoo haqaati. Duunus jiraannus seenadha.
kaayyoo takka irratti masakamanii wal jala adeemanii kaayyoo saniif wareegamuun yoo du'an seenaa gaarii yoo jiraatan immoo injifannoodha. Waa lama hin dhabnu jechuudha. Biyya hedduu keessa jiraannee argine hundi keenya biddeenuma takka nyaanna siruma takka irra ciifna. Naannee udaan warra aangoo qabutu udaan warra nagaa caalaa ajaa'ibaadha. Nyaatteetuma bultaa jiruun tun gartee isiinuu gabaabdudha jiru addunyaa kanarratti. Ammoo hanga jiran kabajaan jiraatuun bilisummaan jiraatuun mirga dubbatuu qabaachuun namummaadha jechuudha. Qabsoon bilisummaa Oromoo inni qulqulluun ganamarraa ka'ee jaalalamuu qilxurraa eegalee hamma ammatti deemaa jiru kaayyoon isaa Oromummaa fi Oromiyaa angoomsudha. Kan ammoo hirmaachuu akka dandeessu karaa si'aan maraan jechuudha. Kan loluu dandeessu ilmaan Oromoo kan lukkuu fi lubbuu kennaa jiran kan bosona jiranitti dabalamu. Waraana keessaa immoo horiin abiyyitti nu saamu nu ajjeesaa jiru kun horii biyya tanaati horii keenya maqaa keenya liqeeffatama. Kaan immoo qaraxa hiyyeessi Oromoodhaa lafa dhiibee kafalurraa argama. Horiin kun abiyyi sitti kennuu maate horii keeti. Horii kana nyaachadhaa Oromoof qabsaa'uun ni danda'a. Akka malee akka jira akkatu jira jechuudha. Qabsoo ka gootu dirqama bosona seenuu qofaanii miti. Bakki qabsoo irraa godhan akkaataan qabsootti godhan hedduutu jira. Taayyeen Oromoo tokkummaa Oromoodha wal jala deemuun wal jala girrisuun mataan isaa qabsoodha bara. Warri nafxanyaatii fi abiyyi mangaan hunjaan gadheen gariin immoo girrisaa hunun jetti. Oromoon silaa wal jala girrisee wal jala girrisuun mataan isaa akka diinagdeettis akka qabsoottis akka uummatattis sona hawaasummaa saniif wal jala jedhanii harka walii dhahanii wal dhaadhessanii wal jala deemuun mataan isaa qabsoodha. Kanaaf maaliin jaa ilmi Oromoodhaa bakka jirtu haala si'aan jee kam keessattuu qabsoo qulqulluu kaayyoo isa ganamaa abbaa biyyummaa Oromoo aadaa fi seenaa fi duudhaa Oromoodhaa bar har'a akka sabatti biyyoonni baay'ina lafaatii fi baay'ina uummataatiin Oromoo caalaan lakkoofsan baay'eedhaa miti. Nuti garuu hamma yoonatti biyya mataa keenyaa tan alaabaa barbaanne aadaa barbaanne seenaa barbaanne akka barbaanne itti kunuunfannu caasaan isii gadi dhaabbatee haa jiraatu malee gahaadhaa miti. Amma gaa Oromoo sadarkaa kana gahe afaan faajii bakka san hanqisuuf jecha ila Itoophiyaa tan amma waa'ee liqaa waggaa dubbattu akka waan gartee maaddii qoriitti ilaalta. Maaddii qorii kuni gariin itti liqeessetti danfa keetirraa nyaata jechuudha. Amma bara walabummaa keenya ka dura dhaabbatu sirna gadhee sirna liqaadhaa kana yoo sirni warri horii liqeesse kun yoo sirni kun jige horii sana argachuu dhiisuu danda'a. Kanaaf maal jaalatee osoo hin ta'in dirqamee horii isaatii fi qorii san eeggachuudhaaf biyyoonni dhihaa wanni adda addaa kun hunduu wanti kana godhaniif maal horiin sun akka jalaa badu hin barbaadamu liqaa kana deeffachuu barbaada adeemsa keessa. Barri si jaalatanii tokkummaa Itoophiyaa jaalatanii osoo hin ta'in horii saniif jecha abbaa irreedhaan goorratti tiksu jechuudha. Haga dhiibdee hin danda'amu amansiistutti sirni kun akka jigu addunyaan hin barbaaddu jechuudha. Garuu dhiibdee amansiisuu qabda. Yookaan keessan akka abiyyifaatti silaa amma odoo abiyyi dhugaan Oromoo ta'e sirna sanuu Oromoomsuun ni danda'ama. Inni garuu Oromoomsuun isee afaan nu garagalee akka bineensatti akka lola dhaddatte jechuudha. Akka malettuu mirgaanis kori bitaanis kori eega kaayyoo Oromummaatti amante eeruu kennuudhaan keessa yoo jiraatte. Qabsoo Oromoodhaa karaa sii danda'ame maraan lubbuutu jiraachisaadha. Qabsoo Oromoodhaa xiqqisuun dirqama seenaa, dirqama namummaa, dirqama Oromummaati bakka feete yoo jiraatte jechuudha. Daandii lama qabdaa keessanis alaanis yoo loluu barbaadde marroon si lolchiisa ifa baatee yoo immoo keessaniin qabsoo gaggeessa jette barnoota irratti, diinagdee irratti, gargaaruu irratti, diinagdee maddisiisuu irratti karaan ni jira. Karaa saniin karaa danda'amuun Oromoon jabaatee warra dhihaatis abiyyis sirna nafxanyaatis lakkii biyya san keessatti Oromoo fi Oromummaan urgaahuun dirqama uf duuba nu deebisuu hin dandeessu jennee akka gartee oduma 50 miliyoona taanetti amansiisnee parsantii 20 sanii 60 san uf jala hiriirsinee qabsoo bilisummaa Oromoodhaa mirga abbaa biyyummaa Oromoodhaa mirkaneessuun ga'ee kiyyaa fi keeti jechuudha. Gabaabumatti maaliin jaa yoo jabaatte ni kabajamta. Yoo laafte, yoo facaate, yoo walirratti bobbaate
yoo isa qabsoo keessa jiru isa qabsoo ala jirus balaaleffatee maqaa wal balleessaa deemte yoo wal hammachuu hin dandeenye yoo garaa wal bal'attee wal jala deemuu hin dandeenye gaafa bilisoomtes rakkoon tante akkuma kun Isaayyaas kana fa'aa jechuudha. Wal danda'u aadaa Oromoodhaa isa dimokiraasii san asumarraa wal shaakalsiisaa wal qusachaa waraabessa mooraa diinaa keessaa cabse ofitti qabaa. Kana jechuun kaayyoo kan keetti garsiistee hudduu isaatti garsiistee akka simii gochuu osoo hin ta'in ammoo hirmaachisaa kootu baga diina keessaa baate jettee ofitti makaa. Amma taayyee irratti anama maqaan kaasne maal? Diina keessaa inni bahuun anaaf qabsoodha mataan isaati. Tooftaa kana bariirsuu danda'u qabna jechuudha. Jaawar irratti dhagaa darburraa itti dhiistee nama Jawaar jala deemu kana qabsoo bilisummaa kana itti garsiistee Jaawaruma sanuu mooraa kafaa'otuu fi mooraa abaa'oo mooraa woboo ga'eeyyii keenya namoota qabsoo irratti umrii isaanii fixan hanga dandeessetti qusattee isaan gaachana godhattee waan duraan jiru irratti jaaraa yoo deemte wal dandahaa yoo deemte mooraan qabsoo bilisummaa Oromoodhaa qabsoon bilisummaa Oromoo kun kan galma ga'u boru yoo bilisoomni hundi kan kee abbaa taate jettee Oromoo hamilchitee jabeessitee warra dhihattis warra nafxanyattis Itoophiyaattis tokkummaa Oromoo agarsiisaa gaafa deemte baay'ina keetii fi qubsuma waaqayyoo handhuura biyyatti si kenni sanitti fayyadamtee Itoophiyaa keessanis walabummaa sanillee gaafa argamte sirnaa itti fayyadamuu danda'uudhaaf bakka jirtutti tokko jabaatu individual irraa kaate akka sabatti sona hawaasummaa keetti kufattee kabajaa kan kee waliif kennitee xiqqaa kee fi guddaa kee walqixxee kabajjee hirmaachistee bakka waliif laattee yoo deemte wanni Oromoon hin injifanneef hin jirtu jeetiin amana akka nam tokkotti wanti ani hin deebisin yoo jiraatte waa'ee baqachuu baankii misoomati. Baqachuun baankii misoomaa bakka lamarraa madda. Tokko isaanuma hedduu dorgommiitu jira. Baankii biraatu jira kan Itoophiyaatti seenee waan Itoophiyaan hamma ammatti qabdu keessaa sirna baankii irratti irra hedduu baankiin biyya alaan jirtu baankuma irra hedduun gartee baankoolotuma biyya keessatti ijaaraman jechuudha. Baankiin tokkichi biyya alaa isa kana ture isa kana aranii jiru. Kun bakka lamarraa madda. Tokko kufaatii deemaa jiru arganii sodaatanii baqatanii. Lama qaama biraatu yookaan isaaniin dorgomu kan hiree kanatti fayyadamuu barbaadu wal nyaatinsa aangooti jechuudha. Kun maal agarsiisaa? Itoophiyaa keessatti jijjiiramni dhufuudhaaf akka deemu akeektullee ta'uu ni mala. Maal lolli kun yoo deemee biyyi kun jigde biyya san keessatti haalli gaaga'amaa uumamee lubbuu isaaniillee dinagdeellee miidha jedhanii sodaatanii deemuu danda'u. So kanaaf maal? Kuni sirna saniif kufaatii guddaadha. Qaamni biraa haga gartee haalli kun xaliiloo jedhee dhaabbatee ilaala jechuudha. Opportunity seenee fayyadamurra. So kanuma natti fakkaatti bakka biraa bakki an bira dabre yoo jiraatte Dr. Indaasaan irra haroobu ammallee immoo akka haaratti yoo kaaftee gaaffii na gaafatte ani beekumsa qabuun deebisuuf qophiidha. Galatooma. Hayyee ulfaadhaa jaal Birbirsoo akkasumas Dr. Hundaasaanii ulfaadhaa yaa gaaffii biyyoonni akka Biriteen, AUE, Tarkii, Raashaa warri lixaa maaliif utuu akka inni lolarra jiru yookaan immoo qarshii isaan kennaniif sun lolaaf akka inni oolu utuu beekanii maaliif gargaaru ka jedhu irratti erga nuti gaafanne telegiraamiin laala gaaffiin kun ka'ee ture Dr. Hundaasaan haalaan deebisaniiru. Warra Arabaa amantii isaanii, aadaa isaanii, duudhaa isaanii nurratti fe'achuuf yookaan olaantummaa isaanii alkallattiidhaan koloniisa jedhanii jechuudha. Sana nurratti geessisuuf warri lixaas amantii isaanii waanuma wal fakkaatu olaantummaa isaanii nurratti calaqqisiisuuf taateen kun akka ta'aa jiru otoo beekanii sirnichi ergachaa jiru jedhanii deebisanii quubsaadha. Deebiin kenname kallattii dargaggoo biyya keessa maal gochuu akka qaba ka jedhuun illee lamaan keessan irratti deebistaniittu. Gaaffiin hin deebine tokko ni jira. Dhimma baqachuu baankii misooma Afrikaa wal qabatee imbaasiiwwan yookaan biyyoonni gara biyya kanaa dhufan dhaabbattoonni taatee kanarraa maal baratu? Impaayera kanaafoo carraa akkamii uumaa? Maaliif lolaanidha kan isaan ba'an itti gaafatamaa geggeessaa baankii misooma Afrikaa haga reebuuttidha kan ga'ame. So gama diinagdeen namoonni investoroonni biyya alaarraa dhufan wanta kanarraa maal hubatu?
tu wanta kan arganii biyya kana dhufanii investi gochuu ni danda'u. Dippiloomaasonni biyya keessa jiranillee abdii akkamii qabu kan jedhu itti deebitu gaaffii tokkoon itti da'a. Gaaffii hedduun gaaffii sadan tokkollee mana keessaa dhufaniiru. Erga isin deebistanii itti fufa. Kabiraan dhimma Eertiraa kaasanii turanii Dooktar Hundaasaanii. So agarsiisuma meeshaalee ergisaa jibbanaa wal qabatee agarsiisni sun ergifatanii agarsiisuun haga balaliistota dabalatee ergifatanii agarsiisuun suni doorsisa of agarsiisuudha jira jechuudha. Lammiilee biyya keessa jiranis haa ta'u biyyoota ollaa doorsisuu jennee hiikkanna akkasumatti fudhanna. So biyyoonni ollaa ni doorsisu amma warra Gibsi faana Gibsi ibsa baasteetti baranaa jechuudha. Torbeema kana keessaa jechuudha tibbana dhimma fayyadama laga Abbaayyaa dhimma fayyadama bishaanii irratti jechuudha. So haga kana of mul'isuun of agarsiisuun humna maalii qabu? Fakkeenyaaf amma Itoophiyaan loltuu uummata miliyoona 120 ol qabattee loltuu 150 qabdi. Biyyi nuti xiqqoodha jennu Eertiraan jabina ishee sila jabduu ta'uu ishee warra Amaaraa kanallee ijaaraa jiraachuu ishee Dooktar Hundaasaa waan kaasaniif gaaffii kana kaasuu barbaade qofaamatti isheen iyyuu loltoota 175 qabdi. Uummati ishee garuu miliyoonii 7 irraan caala. Ijipti isaan amma dhimma bishaanii irratti wal falmaa jiran immoo naannoo 440 qabu waraana jechuudha. Waa'ee meeshaa waraanaa wanta garaagaraa yoo dhiisne iyyuu jechuudha. Waan hundumaa kanaan empaayiratti ni caalu. So akka kana of agarsiisuun kuni warra biyya ollaattis haa ta'u otoo lolli biyya keessa haganatti cimee jiru carraan empaayiratti hin qabdu maali? Lolli warra ollaa wajjin jedhamu kun yoo ifaan ifatti eegale lola keessaa kana dandamattee dhuguma lola alaatti dhufu kana ni dandamattee umurii hagamii qabdi? Biyyoonni alaa yookaan impaayera kana tursiisuudhaaf humna ta'aniif ni jiraatu. Maaliif warri biyyoonni nuyi sila kaasaa turre warri lixaasa ta'u akkuma Itoophiyaa wajjin walitti dhufeenya qaban warra Gibsii faanas walitti dhufeenya ni qabu. Walitti dhufeenya jabaa ni qabaatu ni qabus.